Kenniisa harkisee kenniisa harkisee shaayi. Nagawa ki yesini fata. Amin. Arra galateeffannaa mana Obbo Shuraadha. Obbo Shuraa jechuun warra Kanada. Warra galatooma. Arra diina garaa gubna jedhanii waaman isaanii. Diina garaa gubuu dhumne. Amen. Ela kastira dhiituu dhumne diina keenya. Amen. Diina isaanis irra caalatti diina isaanii garaa gubuu dhumne. Kan keenya boodatti deebin. Tajaajila baay'ee beekamaa nu gidduutti argama. Yeroo baay'ee raajiidhaan beekamu. Har'a faarfannaadhaan dhufanii raajii jechuun warra Kanada. Ol kaa'amee tokko. Raajii cannaqaa jechuun warra Kanada. Noora waaqayyo isin eebbisu noora. Waan baay'eedhaan beekamu lallabaniiru raajaniiru har'a immoo nan faarfadhaadha. Faarfannaadhaan diina Obbo Shuraa garaa gubaa jedhanii dhufan. Nunis garaa gubuu dhumne adaraa isaan hin faarfatu. Diina garaa gubnaadha dhidhiitaa sirriitti galateeffachuu dhumne erga galateeffannaa kabajaan isin waamanii sirriitti diina garaa guba dhidhiitaa sirriitti olkaadha ilaa akkasittiin irra diddeemna diina keenya irra amma kallattii maan raajii cannaqaatti isin dabarsa sagantaa isaaniif ni iddoo gaddisa. Siyaabis. Nagaan isiniif haa ta'u. Arragaa kunoo diina dhidhiituuf mana Obbo Shuraatti argamneerra. Sababiin isaa inni guddaan tooftaa seexanaa beekudha. Seexana akkamitti akka dhidhiitan beekudha yaa saba waaqa. Kanaaf Obbo Shuraan diina isaanii irratti baranii dhidhiituuf itti qopheessanii kunoo akka kanatti babbareechanii nu waaman. Egaa isin immoo akkuma na beektanii xinnoo raajii kanas nan raaja waan baay'eedhaan na dibe. Amma gaa faarfannaadhaan mashaqqi goona diina keenya diina gadi dhidhiinna akka obboleessi koo taammeen jedhe gadi dhidhiinna seexana. Kanaaf akkana jenna gaa akkeenyee waliin faarsina. Diinni koo miillaanaaf dhiqaa saamunaadhaan iddiddiddid datti bubu'aa sitta bubuu mal. Ameen. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani jedha. Akkasannee faarsina gaa. Diinni koo miila naaf dhiqaa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani. Diinni koo miila naaf dhiqaa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani. Mee warri galataan fuula isaa dura dhaabattan. Miila koo naa dhiqee. Haa dhaabe. Kaan sidatti ka'ee. Caamma natti uwwisee kenniisa harkisee. Ameen. Waliin jenna gaa akkasannee diina garaa gubna. Diinni keenya miila nuuf dhiqa gana. Nuuf dhiqan jedhan. Faarsina gaa. Diinni koo miila naaf dhiqa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani. Diinni koo miila naaf dhiqa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani. Olkaame diinni koo miila naaf dhiqa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani. Miila koo naa dhiqee kaarsiratti uwwisee. Amma natti ka'ee kenniisa harkisee. Shaayi kenniisa harkisee. Diinni koo miila naaf dhiqa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani. Diinni koo miila naaf dhiqa saamunaani. Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataani.
Mila konari kaya kalsi natti wese chama natti kaya kirni sar kise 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 shai kirni sar kise kirni sar kise kirni sar kise oh Nora Mee warri diinni keessan miila keessan isiniif dhiqee ilchaame. Adufaatu maqaansa. Dhidhiinna diina keenya. Mashaggoon diina keenya. Amma boleessa koo taammeetiin isin dabarsa. Egaa inni sagantaan keenya gara xumuraarra geera. Inni ka'ee itti fufa. Si aayibbisu. Waaqayyo isaan eebbisaami eebbisa maal yaasa waaqayyo dabalaa fi waaqayyo isaan eebbisu adabannu saduma sagantaa keenya gara dhumaatti fidaarra diina irraa gashineerra hirreemne utuu amma gadi baanii ilaalle asin jiru baqate gud laga bu'e waaqayyo maqaa waaqayyo eebbifamu obbo Bashuraas waaqayyo isaan eebbisu diinni isaanii dachaadhaan areebamu adhiitamu ameen gara isaaniitti isin dabarsa. Sadi. Egaa har'a hin faarsina sirriitti faarsina. Akkas jenna waa'ee madiinaa dhagaa waa'ee madiinaa naga dhidhiinna akkas jenna. Diinni koo illee. Maali jedhaa? Anis nan dhaabadhee fuula isaa galataanii jenna. Ini